Wallaahi mana suuratul baqaraan itti qara'amu falfaltuunii fi jinniin hattuun hamtuun hin dandeessu ittilleen seentuu jedhan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Suuratul baqaraan na gubee jedhe jedhan wanni akka aayatal kursiyyii huccuu narra gube hin jiru jedhe jedhan sheexaanni gaafatameeti zamana gartanii ambiyoonni argannu sana maalumas si guba ati akkamuma wanni hin dandeenye maali jennaan wanni akka suuratul baqaraa wanni akka suuratul aayatal kursiyyii na gubu hin jiru jedhe jedhan. Kanaaf agartanii gaafa hadiisa Abi Hureeraatu quba qabdanii sheexaantichi gartanii dhufee isaa waa hataa jiru Abu Hureeraan qabe. Jinniin ni beektanii suuraa adda addaatti qayyaramti. Bofa taatee mana namaa seenti. Kanaaf shari'aan rabbi bofa manatti agartan cufan ajjeesinaa jeen. Dura ofirraa hadaraa. Rabbii Nabi Suleymaan mootummaa isaanii sirra kaa'e sitti haa ta'u narraa bahi jedhaani. Sadii hadaraati. Yoo sadiin ofirraa guyaatanii, ofirraa hadartanii, ofirraa dhoowwitanii, argitanii dadhabdan amma gartanii wama feete wayiiti ofirraa dhawaa baasaa jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam bofuma mukaatii jeen. Qissa ajaa'ibaa tokko argame gaafa gartee hadiisni Rasuulli kan sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana nuu himan qissaatu sahaabaa Rasuulaa keessatti argame osoo jarri gartee khandaqa qotaa jiranuu osoo jarri jogola qotaa jiranuu akka aduwwiin ittiin dabarre argitee nam tokko cehee bishaan dhugee dhufa jedhee nama aruusaati nama dhihoo fuudhee agartee yoo inni fiigaa dhufu xiyya fannifatee inni xiyya ofii fudhatee qawwee isaa fannifatee fiigaa yoo inni dhufu aruustittiin barrii guddaarra dhaabatti. Xiyya gabbaafatee dallana inni akkam intalti aruusaa gabbaatee uffata manaatiin barrii gubbaa dhaabbatti jedheen karaa namni nama argurra dallansuu hin jiru xiyya fuudhee itti gadhiisuudha yoo inni xiyyatti qajeelfate nan ajjeesini waan manaa na aryate kottuu laalii jetteen bilaasha manaa gad hin baane isii bira dabre yoo inni jedhu bofa hagam ga'utu siree gubbaa ciisa abbaa isii naa fudhatu jedhee xiyyatti qajeelchee mataa kana tak godhee mataa fuudhee bofti asii lafaa utaale ka namichaa walitti hin dhiyaatin bofti utuu lafatti hin deebi'in namichi lafa dhahe kabar walittuu hin dhiyaatin namichi kaan achitti du'e boftillee achitti du'e akkasitti gartanii namichallee fuudhanii bofallee fuudhanii rasuula rabbii bira fidanii qissaa kana argame yaa rasuulallah jedhaniin warri kun zurriyyaa gartanii jinnoota gartee nabi Suleymaan irraa argitanii ergamaa turte san irraahi agartanii jinnii kana yoo kanaan hadartan malee agartee sadii hadartan malee ofitti gartee hin tuqinaadha jechaan akkasit dhufe jechuu obboleeyyan imaanaa. Idan jinniin bakka hundatti gartee sharafamtii of jijjiirti waan ta'eef nama fakkaatee sit dhufa, saree fakkaatee sit dhufa, bofa fakkaatee sit dhufa. Kanaafuu azkaarrinii fi qiraa'aan agartanii barbaachisa. Amma nama fakkaateeti halkan san temira zakaa Abu Hureeraa walitti qaban san ka gartee Rasuulli bor dhufee miskiinaa qooduudha. Zakaa guyyaa kana magaalaa kana keessaa guuranii bakka tokkotti gartee ofitti walitti guuranii lafa kaa'an san dhufee halkan hammaarrataa arginaan dhab godhee qabe. Hattu eessaa deemta halkan dukkanaan jedhee qabnaan aboo ilmaan qaba warra qaba miskiinummaan na jira homaa mana keessa naan jirani na dhiisi kaa jedheen. Silaa horiin horii zakaati silaa kun miskiina edanuma waan nyaatu dhabe jedhee garaa laafee Abu Hureeraan gad dhiise. Ganama Rasuulli deemaa dhufanii sallallahu alaihi wasallam maa fa'ala asiiruka albaariha booji'amaan kan ka'ee daate qabde sun maal si godhee maal wal gootanii jedhee Rasuul Rabbi alayhi salaam. Jennaan agartee an miskiina Omaar kan qabu naan jedhee boonyaanin silaa meeshaa qodichinuu nyaanni kunuu kan miskiinaati wama edana nyaatu haa fudhatu jedhee dhiisee bari jennaan inni ammallee kijibaadha halkan kanallee hin deebi'e amma argitaa jedhaniin. Hayya halkan kana deebinaan immaa kun zaalimaa mee jedheen amma gartee halkan kana akkuma Rasuulli jedhan deebinaan dhab godhee qabe ammallee kakatee lamuun deebi'u ta'e irraa boodaa arra jedhee macarrashaadha jedhee kadhatee jennaan ammallee garaa laafee sahaabicha gadhiise Abu Hureeraan. Jennaan Rasuulli ganamallee ammallee itti dhufanii ayee kayidaa hoo maal si godhe jennaan arra lamuun deebi'u jedhee kakatee ma'assalaama jedhee lamuun deebi'u. Argitee kijibaadha ammas itti deebi'anii agartaa jedhanii Rasuul Rabbi alayhi salaam. Hoggu kana gartee halkan sadaffaa deebi'e namichi. Halkan sadaffaa hoggu inni deebi'u arra wallaahi la arfa'annaka ilaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Hagar rasuula bira si geessu yoo an si dhiise fuudhee gartee hudhee asi qabee dabarse. Hoggu inni harkifataa jiru jennaan abboo mistira sitti hima. Amma takkittuma tana gartee mistiraan si dhaqqabaa mee na dhiisi jedheen. Maal mistira tarkaa qabdu? Yeroo gartanii idhaa aawayta ilaa firaashika. Yeroo hirribaa rafuu deemtu argitee aayatal kursiyyiin dhiisinii jeen. Laa yaqrubannaka shayxaanuun. Shayxaanni yoo ati aayatal kursiyyii qaraate sitti hin deebi'u jeen. Argitee namni rakkate beektaa mistira nama kenna. Lubbamee mitiiree lubbuun dhufte. Amma jennaan Abu Hureeraan ilmii kana argannaanuu namicha gadhiise. Ganama Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam argitanii maal si godhe namichi eda ammas jedhaniin. Wallaahi gaa eda waan ajaa'ibaa natti haasa'e lamuu hin deebi'u jee Akkana himee Ayatal Kursiyyiin agartee faayidaa akkanaa qabdi, shayxaanni lamuu sitti hin dhiyaatu naan jecha natti hime jennaan, sadaqaka wahuwa kaduubun, dhugaa dubbate. Isii dawaa ta'uu isiitiif Ayatal Kursiyyiin faayidaa shayxaana dhahuu isii dhugaa dubbate, ammoo inni kijibaadha, waan lamuu isa dhugeeffatanii miti jee Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan nama fakkaatee illee ni dhufa jechuu shayxaan. Ayatal Kursiyyiin dawaa akkanaa kana qabdi.